kasani kasin dubbadda me tole jada qaxiinsi sakaallaan baay'een wal adamsuu baay'een biyya kana keessaa fi nu keessa ture irraa kaanee olaalle gaaf tokko dhabamuu akka dandeenyu garuu immoo guyyatti yerootti carraa arganne sana keessatti waan gaarii tokko hojjennee dabar galma gahuu danda'a abdiin jedhu nu keessa tureera. Yaalamaa'u ati goota dhuguma tokkicheen maakitee nama guma. Yaalamaa'u ati goota dhuguma tokkicheen maakitee nama guma. Dogoggora hoggansa qabsoon Oromoo qaburraa ka'ee carraan baay'ee nu darbanii jiru. Carraan baay'ee nu jala miliqanii jiru. Hanguma carraan baay'ee nu jala miliqe immoo rakkoo baay'eedhaaf immoo nu saaxilanis darbanii jiru. Sana keessatti namni baay'een itti miidhamee jira waan ta'eef gatiin kaffalame gatii guddaadha. Injifannoo nuti arganne waliin iyyuu kan wal madaalu miti. Yaalamaa'u obboo kiyya lama. Gameessicha ilma. Yaleencha dadiima. Ammaan booda garaagarummaa keenya dhiisne waa'ee Oromoodhaaf haa hojjenne wal gargaarre carraa argame kanatti Oromoo haa tokkoomsinu. Oromoo tokkoomsuudhaaf immoo jaarmiyaan siyaasaa Oromoo tokko haa ta'an. Mataa bahuu diina. Barootaan darban keessas karaarra turrenu fincilarra ummanni keenya guutuun hojii keessan turre har'as sanuma keessa jirra. Akka kaleessaa yoo ta'uu baate illee sanuma keessa jirra. Inni kaan immoo ilaalaa yoo xinnaate jiruu isaarraan kaane buqqaane jireenya isaarraan buqqaane hojii isaa hojjetataa jira. Hin jiru nu keessa hojii waan misoomaa dagatamuun qabu misoomatti deebi'uun barbaachisa. Foolleen keenya garaa sheenirtu biyya boolammaa sodaattu ni jirtu. Dafnee tokkummaa keenya cimsannee waan misoomaa sana saammachuu kaleessa carraa dhabneetudha hojjechuu dadhabne jenna ni daldalaa taane. Kaleessoo carraa dhabneetudha ni hayyuu taane waan hojjechuu qabnu hojjechuu dadhabne jenna. Har'oo carraa arganne dafnee ishee saammachuu hin qabnu nuti. Isheedhaan waa ol kaawwachuun nurra hin jiraatu. Maaltu beeka si cuufa lafidda obboo koo lammaa yeroo tajaajilla. Obboo koo lammaa yeroo tajaajilla.